Mana kee keessa haa ta'u, jireenya kee keessa haa ta'u, karaa kee irraa haa ta'u, bakka hojii keetii haa ta'u, bakka tajaajila keetii haa ta'u, har'a ganama kana Waaqayyo gidduu sii gala. Mootota isa lammaffaa boqonnaa 4 lakkoofsa tokkootii kaasee hanga torbaatti. Baras dubartoota raajotaa keessaa tokko gara Elsaa'i dhaqxee, Abbaan manaa koo garbichi kee hin du'e. Inni Waaqayyoon akka sodaatu ati iyyuu beekta. Amma garuu namni gatii isa irraa qabu tokko ijoollee koo lamaan fudhatee garba godhachuuf dhufeera jettee in iyyite. Elsaa'i deebisee, Attamitti si gargaaruu ree? Wanta mana kee keessaa qabdu anatti himi jedheeni. Isheen immoo, An garbittiin kee dhadhaa ejersaa cuggee xinnoo tokko duwwaa malee waan tokko illee mana koo keessaa hin qabu jette. Inni immoo, Ganda dhaqiitii obboloota kee hundumaa biraa qodaa duwwaa muraasa utuu hin ta'in baay'isii ergifadhu. Kana booddee deebi'iitii ilmaan kee wajjin manatti ol galii balbala cufadhuutii dhadhicha ejersaa sana qodicha hundumaatti naqi, yommuu inni guutu immoo jalaa fuudhii kaa'i jedhe. Isheen isa biraa yommuu deebite, ilmaan ishee wajjin manatti galtee balbala in cufatte. Ilmaan ishee qodicha hin dhi'eessuuf, isheen immoo dhadhicha ejersaa itti naqxi turte. Qodaawwan sun hundinuu yommuu gugguutaman ilmaan isheetiin, Qodaa duwwaa kan biraa anaaf fidi jette. Inni immoo, Qodaan kan biraa duwwaan hin hafne jedheeni. Yommus dhadhicha ejersaa sun yaa'uu hin dhiise. Isheen kana irratti dhaqxee nama Waaqayyoo sanatti hin himte. Inni immoo, Dhaqiitii dhadhicha ejersaa gurguri, liqii kee baafadhu, sarraafeen immoo atiif ilmaan kee jiraachuu hin dandeessu jedheeni. Ameen. Mata duree, Waaqayyo dhimma kee gidduu sii gala. Waaqayyo dhimma kee gidduu sii gala. Mana kee keessa haa ta'u, jireenya kee keessa haa ta'u, karaa kee irraa haa ta'u, bakka hojii keetii haa ta'u, bakka tajaajila keetii haa ta'u, har'a ganama kana Waaqayyo gidduu sii gala. Sodaa guddaa keessa jiraadhaa har'a Waaqayyo gidduu sii seena. Rakkoo keessa jiraadhaa har'a Waaqayyo gidduu sii seena. Gaaffii adda addaa qabaadhaa har'a Waaqayyo gidduu sii gala. Mee dhimma koo gidduu har'a Waaqayyo naa gala jedhaa. Haleluuyaa! Sagaleen kun iddoo kanatti gaafa dubbatu waa'ee maatii tokko keessatti rakkoo uumame sagalee Waaqayyoo jalqaba ka'a. Rakkoon uumame kun maa inni dubartii tokkotu iddoo kanaati dubartii haadha hiyyeessaa abbaan manaa irra hin jirretu ka'ee u'uu jedhee iyya. Maaliif iyyiti? Yeroo abbaan manaan ishee jiru abbaan manaan ishee mandara keessaati firootarraati waa fudhatee ituu hin baasin lubbuudhaan darbe. Lubbuudhaan darbe. Liqii sana hin baasinii lubbuudhaan darbe. Gaafa lubbuudhaan darbu abbaan liqii ganamuma ka'ee dhufee gara maatii sanaa dhufeetu meerri liqiin koo inni abbaan manaan kee fudhatee ituu naan kaffaliin du'e ittiin jedha. Meerri liqiin inni narraa liqeeffate eenyuun naa baasa, eenyuun naa kenna, innoo du'eera, sin naa kenna moo nama gara biraan naa kenna moo attamitti naa kaffalama? Gaaffiin sun mana sanarra naanna'a. Buleema ka'ee dhufa. Lafta bari'u malee ganama barii dhufa namichi. Lafta bari'u malee ganama bariidhaa gara mana sanaa dhufa. Haati manaan ijoollee qabdi, ijoollee lama qabdi. Ijoollee lama sanaa maleessaa waan biraa waan tokko hin qabdu. Gaaffiin isheen Elsaadhaaf dhiyeessite maal ture? Ijoollee koon harkaa fudhachuuf jedha. Abbaan liqii kun yeroo hundumaa mana koorra naannaa. Narkaa fudhachuu barbaada. Ijoollee na jalaa baasuu barbaada. Ijoollee koo narkaa fudhatee ba'uu barbaada. Haaleluuyaa. Narkaa fudhachuu barbaada. Ganama barii naanna'ee dhufeetu na gaafata. Ganama barii naanna'ee dhufee na gaafata. Kanaaf maal gochuun narra jiraa jettee nama Waaqayyoo bira dhaqxeedha. Ameen ameen. Nama Waaqayyoo bira dhaqxeedha. Haleluuyaa. Nama Waaqayyoo bira dhaqxe ganama barii dhufee narra naannaa sababii ta'eef, maal fala naa falta? Maal natti dubbatta? Maal naan jetta? Waaqayyo waa'ee kanaaf maal naan jedha? Gaafa isheen jettee bira geessee Elsaa gaafattu, Elsaan akkana jedhe. Isuma jalqabaa, "Mana kee keessa maaltu jira?" jedhe. "Mana kee keessa maaltu jira?" jedhe. "Waan tokko iyyuu hin jiru," jette. "Waan tokko iyyuu hin jiru," jette. Anaan baay'ee kan natti tolu keessaa yeroo hundumaa dubbachuu kan hin jaalladhu maal beektu? Waaqayyo waan nuyi dandeenyu hin ta'in, waan nuyi hin dandeenye irratti hojjeta Waaqayyo. ሃሌሉያ! ምንም ነገር የለም በቤታችን፣ ባዶ ነገር ነው ቤታችን። ሃሌሉያ! Waan tokko hin jiru mana keenya keessa, mana keenya keessa waan qabnu hin qabnu jetteetti himatte. Garuu zayitii yookaas immoo dhadhaa xiqqootu cuggee keessa jira. Kana duwwaa qabna. Inni wanta akka waa jiruutti hin fudhanne isheen. Akka wanta waa jiruutti hin fudhanne. Ituu isheen buddeen xinnoo tokkotu masoobii keetti cabee hafee jira ituu isheen jetteesi, Elsaan isuma irratti hojjeta. Haleluuya. Sababii zayitii ta'e miti. Sababii zayitii ta'e yookaan dhadhaa ta'e miti. Ituu buddeen cabduu tokkotu masoobii keetti hafee matu isheen jetteetti ta'eesi, isuma irratti hojjeta. Zayitii xinnoo qabdaa jennaan, been naqiiti qodaan immoo maaltu mana keessa jira jennaan, qodaan hin jiru jennaan, waan tokko hin jiru. Beenu kan mandara keessaati, mandara natti dhiyoo jira jettu keeyaati, qodaan hambisiin, qodaa keessa sassaabadhuu fidiiti mana keetti ol naqadhu. Isa booda zayitii kee yookaas dhadhaa kee cuggee sana keessa jiru itti gadi galagashe. ሃሌሉያ! አሜን አሜን አሜን። ዛሬ ታሪክ ይሰራል። በቤታችሁ ውስጥ የሆነ ታሪክ ይሰራል። Mana keessan keessatti ila seenaa addaa tokkotu uumama. Karaa keessa irratti seenaa addaa tokkotu uumama. Mee harka kee ol kaasii ati akkana jedhi, har'a ganama kana jedhime, maaloo. Waaqayyo seenaa addaa tokko naa hojjeta jedha. Seenaa addaa tokko naaf hojjetama jedha. Leeraa baadiyaa gaata warraa baagaataas. Ameen ameen ameen. Karaa kee irratti seenaa addaa hojjeta Waaqayyo. Mana kee keessatti seenaa addaa hojjeta Waaqayyo. Karaa kee irratti seenaa addaa hojjeta Waaqayyo. Dhaqiitii jedhe. Mana kee cufadhuuti ijoollee kee wajjiniitiin gaanii mandaraa funaannattee dhufte kanatti gadi galagashe. Haaleluyyaa. Hin jiru, maal gadi galagashu? Inni amantiin haasaa jiraam namichi. Waaqa dubbiin dubbii amantiitiin jamaa yeroo addana teenyu shaakalli nuyi shaakallu, hojii nuyi hojjennu hojii amantiiti. Ameen. Ameen. Isa beektu silayyuu beekta. Isa shaakalte silayyuu shaakaltee qabdi. Isa baratte silayyuu barattee qabdi. Addana gaafa dhuftu garuu waan haaraa shaakalta. Ameen ameen ameen. Addana gaafa dhuftu garuu amantii haaraa shaakalta. Hojii haaraa hojjetta. Haleluuyaa. Ennaan dubartattiin baay'ee cimtuudha, baay'ee kan na dhibu. Baay'ee cimtuu. Dhugaadhaam. Namichi abbaa amantii Elsaanii gaafa inni kanattiin jedhu ammatu nama tokko tokkooti. Inni abbootiin calluma dheetu ofumaati abjootaa. Ofumaa qebexxiraa. Kanaa mannaa dhaqee abbaa qabeenyaa irraa liqeeffachuu naa wayyuu ettee mana bira dabarti tuu tokko tokkooti. Mana bira dabarti. Kanaa mannaati tun abbaa qabeenyaa tokko bira dhaqeeti birrii wayii naa laataa. Qarshii akkas 100 naa laachuu danda'a. Waan ani ittiin har'a oolu naa laachuu danda'a jettee mana bira dabartee deemti. Isheen garuu baay'ee ciminni ishee akka beektanii yaaddu beekta in dhufteedha. Zanaa itti dhufte isheenis akkuma namni Waaqayyoo sun itti dubbate fiiddee fiiddee olii gadi fiiddee, mee waa naa ergisaa, maasaroo yookaas immoo gaanii gurguddaa naa ergisaa, manaa qabaattan naa ergisaa, mandara kee deemte hin maraatte jechuun isaanii namni. Jarroon isheen kadhattu sun hin maraatte moo, dubartiin sun sila abbaan manaa ishee irraa du'eera, waa akka isheen hin qabne beenna, mana kee waan jiru maal gooti, gaanii mandara kee deemtee gaanii sassaabdi. ሰፈር ሁሉ ሀገር ሁሉ ያውቃል። እሷ ግን ከሰማይ የሆነ መልእክት ስለመጣ በቃ ሰፈር ውስጥ እየዞረች ዕቃ ትፈልጋለች። Mandara kee naannoftee qodaa barbaadishee hin ergifatteedha. Sassaabdee fiddee manatti naqattee. Akkuma namni Waaqayyo ittiin jedhe, karaa keessaa qollofadhuuti. Yeroo itti naxxummoo karaa keessaa qollofadhuuti. Ijoollee kee wajjin itti galagashi. Haaleluuya. Karaa keessaa qollofachuun kun maa inni misxirri isaa? Hojiin hafuuraa akka tasaatti hojjetama miti. Hojiin hafuuraadha. Hojiin hafuuraa namni gara biraa dhufe keessa lixee akka nama jalaan borcinetti cufataniiti kan hojjetamu Waaqayyo wajjin. Haaleluuya. Nohi maal jedhe Macaafni Qulqulluun si gaafa dubbatu? Nohi jedheena, bitaan mirga kee karra isaa cufadhu. Balbala isaa cufadhu. As duwwaan karaa naa wajjin haasoftu duwwaa banadhuuti taa'i. Naa wajjin bana karaa taasoftu duwwaa banadhuu taa'e. Asiin asiin ennaa bante abbaa argeetu itti ol gala. Bineensonni ol galuu danda'u. Namoonni ol galuu danda'u. Abbaan arge ol galuu danda'a. Inni sardame dhufee ol galuu danda'a. Kanaafi isa garaa garanaadhaa leeleedhaan cufiiti as duwwaan banadhuu naa wajjin haasa'e. Ennaan fiiddee dhuftee barri ishee cufattee akkuma jedhame itti naquutti kaate. Ijoolleen achiitii itti fidu. Duwwaa duwwaa isaa itti fidu ijoolleen, isheen asii itti natti. Isaan achii as fidu, isheen asii itti natti. Dubbichi waan garaa gara citu miti. Dubbichi gaafa inni Elsaan jedhe gaafa raawwatu, elaa qodaan isheen sassaabdee mandaraaf iddoon hundumtuu hin dhume, asis burqaan hin dhaabate. Ituu isheen gaanii sana baay'ee baay'ifteetti ta'e burqaan hin dhaabatu ture. Ammoo amantii isheetii gaafa isheetti buufatteettu xumuramuu hin dhaabate burqaan. Har'a waan tokkon isinitti hima. Har'a waan tokkon isinitti hima. Siif dhimma kee gidduu Waaqayyotu gala. Dubartattiin amantiidhaan ol galtee qodaa ishee edda guuttattee booda harka kiisitti waan naqattee adeemtu natti fakkaata. Zanaa jettee gara Elsaatti kaate. Ganama Waaqayyoo itti baay'ee cimtuudha dubartiin sun sila isiniin jedheera. Tokkoffaan ciminni ishee maa inni amantii naannisuma harkaa fudhattee galtee dhuftee mana cufattee itti naquu jalqabuun ishee baay'ee nama cimtuudha. Lammaffaan waa isheen goote edda guuttee booda bakka Waaqayyoon naa kennetti asiif achi fafacaasuutti hin kaane. Bakka Waaqayyoon naa kenne, Waaqayyoon na eebbise, Waaqayyo kana naa godhetti asiif achi haadhuutti hin kaane. Ammas hin kaate gara Elsaatti. Shakak kennaa fi deemtee dhattee maal godhu gaa amma itti. Waan gootu beetti turte, maal godhu gaa amma. Amma maal godhu gaa, naa guuteera, inni tiyyette ta'eera, amma immoo maal godhu. Itti tokko tokkooti, haaleluuyaa, asuma keetti illee kan beeknu fayyanii lafa dhimma isaanii deemu. Inni fayye, inni kaan gara biyya lafaatti sokka, inni kaan immoo iddoo barbaadee deema. Nan fayyees nan dhiises hin jedhu. Macaafa Qulqulluu keessaa akkana jedha. Nama 10 ta'anii gara Gooftaa dhaqanidha. Dhukkubsatanii lamxaamanii dhaqan jedha. Fayyitanii itti hodheetu Gooftaan Yesuus Kiristoos ergaatti dabarsee fayyanii galanidha. Fayyanii galanii kan deebi'ee dhugaa ba'e nama meeqa? Nama tokko duwwaa dhugaa ba'edha. Nama tokko duwwaa dhugaa ba'edha. Macaafa Qulqulluu keessa duwwaa miti, arrallee ijaan argina. Fayyanii sokku namoonni baay'een. Fayyanii deemu namooti baay'een. Argatanii deemu namoonni baay'een. Eebbifamanii deemu namoonni baay'een. Waaqa biraa fudhatanii sokku namoonni baay'een. Hin sokku lafa dhimma isaanii. Namni deebi'ee si haa galatu yaa Waaqayyo jedhu hin jiru. Dubartattiin kun garuu cimina ishee keessa tokko maal gooteedha? Dhattee maal godhuree? Yaa nama Waaqayyo, wanti ati jette hundumtuu naa ta'eera, maal godhuree? Itteennaan akkanattiin jedheedha. Egaatii akka gootu jedhe, dhaqii gurguriiti. Dhaqii gurguriiti. Abbaa liqii isa jettu sanaaf, namicha sanaaf kaffali. Isa raafiyoo ati, maatiin kee, ijoolleen kee cal jedhaa taa nyaadhaa jedhe. Looraa Gaadiyaas. Ameen, ameen. Ameen, ameen. Gidduu galeen jedhaan. Ameen, ameen. Gidduu galeen jedhaan. Mee gidduu galeeradhaa maaloo. Gidduu seeneef. Haleluuyaa. Attamitti gidduu seeneef, akkamittiin gidduu seeneef jettanii yaaddu? Akkaataan calluma jedhamee miti Waaqayyo dhufee kan gidduu seene. Akkamittiin gidduu seeneef gaafa inni yaadnu, dubartiin kuniif maatiin kun namoota Waaqayyoon sodaatan turan. እግዚአብሔርን የሚፈሩ ሰዎች ነበሩ። Maatii Waaqayyoon sodaatan. Abbaa manaan isheetu Waaqayyoon sodaatu du'e. Isaan kunis Waaqayyoon sodaatu. Waaqayyoon safeeffatu. Waaqayyoon ofirratti dhaggeeffatu. Waaqayyoon ilaalaa jiraatu. Waaqayyoon ilaalaa deddeebi'u. Maatii Waaqayyoon sodaatanidha jarri. Kanaafiidha inni Waaqayyo dhufee gidduu galuuf. Sinii galaa mistira isaa. Waaqayyoon sodaatu. Hojii hojjetanitti Waaqayyoon sodaatu. Jireenya jiraatanitti Waaqayyoon sodaatu. Waan godhan hundumaatti Waaqayyoon sodaatu. እግዚአብሔርን ይፈራሉ. Hin sodaattusi Waaqayyoon. Sabni kun Waaqayyoon hin sodaata. Maatiin kun Waaqayyoon hin sodaata. Namoonni kun Waaqayyoon hin sodaattu. Waaqayyoon sodaachaa jirtu. Waaqayyoon sodaachaa jirtu yoo taataniif Waaqayyo gidduu isinii gala. Ameen, ameen. Yoo dhuguma sodaa Waaqayyoo qabdu taatan Waaqayyo gidduu isinii gala. Waaqayyo gidduu isinii gala. Waaqayyo gidduu isinii gala. Namoonni baay'ee Waaqayyoon hin sodaatu. Waaqayyoon akka riyyaa isaatii godha. Namoonni baay'ee Waaqayyoon hin sodaatan. Waaqayyoon akka ijoollee lafa taphaa yookaas ijoollee qoda qodaa taphattuutti ilaala. Hin sodaata Waaqayyoon. Waan dubbatanitti Waaqayyoon hin sodaatan. Waan hojjetanitti Waaqayyoon hin sodaatan. Jireenya jiraatanitti Waaqayyoon hin sodaatan. Mana isaanii keetti Waaqayyoon hin sodaatan. Karaa deeman irratti Waaqayyoon hin sodaatan. Waaqayyoon hin sodaatan. ለዚህ ነው እግዚአብሔር ዝም የሚላቸው። Kanaaf Waaqayyo cal jalaa jedha jara jala, jara Waaqayyoon hin sodaanne jala, warra Waaqayyoon hin sodaanne jala Waaqayyo hin dhaga'u. Qabxii kana jala naa muraa. Warra Waaqayyoon hin sodaanne, warra Waaqayyoon hin safeeffanne Waaqayyo hin dhaga'u. Mana akkasii Waaqayyo hin dhaga'u. Jireenya akkasii Waaqayyo hin dhaga'u. Adeemsa akkasii Waaqayyo hin dhaga'u. Hin dhaga'u Waaqayyo. አይሰማቸው። Warra Waaqayyoon sodaatan garuu akkana jedha Mikiyaas boqonnaa 4 irratti. Dubbii kan sodaataniif aduu tolaatu ba'a. Fayyinnis maa eessa isaanii jalatti ta'a? Koochoo isaanii jalatti ta'a. Dubbii isaa kan sodaataniif aduu tolaatu ba'a. እግዚአብሔርን ለሚፈሩት የጽድቅ ፀሐይ ይወጣላችኋል ይላል። Aduu tolaatu isaanii ba'a. Kanaaf jarri kun Waaqayyoon sodaatu. Kanaaf Waaqayyo dhufee gidduu galee. Warri Waaqayyoon sodaachaa deemtan, karaa deemtan irratti, jireenya jiraattan keessatti Waaqayyoon sodaachaa warri adeemtan, Waaqayyo gidduu isinii seena. Haaleluyyaa. Waaqayyo gidduu isinii seena. Mana keessan gidduu seena. Jireenya keessan gidduu seena. Waan isin rakkattaniif dhufee gidduu seena. Lola isin lolamaa jirtaniif dhufee gidduu seena. Dhufee gidduu isinii seena. Gaafa Waaqayyo gidduu namaa seenu maaltu ta'a waan jedhamu gaggabaabsee waa sadii dubbachuu barbaada. Inni tokkoffaan, kan keenya kan ta'e nu jalaan fudhatamu. Kan keenya kan ta'e nu jalaan fudhatamu, hin butamu. Si jalaan fudhatamu, hin saamamtu. Jireenyi kee hin saamamu. Nagaan kee hin saamamu. Eebbi kee hin saamamu. Manni kee hin saamamu. Gaa'illi kee hin saamamu. Jireenyi ati qabdu hin saamamu. Hin saamamu. Waaqayyotu si eega. Waaqayyotu axiriitti ijaaree yookaan dallaatti ijaaree Waaqayyotu si eega. Kan kee kan ta'e eenyullee hin butu. Eenyullee fudhatee hin ba'u. Maqaan Waaqayyoo bara baraadha eebbifamu. Dubartittiin akkana jetti: "Ijoollee koo na jalaa fudhatamuu fedha. Saamamuufan jedha. Na jalaati fuudhee ba'uu fedha namichi. Halkaniif guyyaa mana koo irra naanna'a. Kanaaf saamameera, saamameera, saamameera" yeroo tuma isheen jettu, "Hin saamamtu" jedhe namni Waaqayyo. Waaqayyo gidduu sii seeneera. Haaleluyyaa. "Hin saamamtu" jedhe. Mi'aan hin saamamu jedhaa maalo. Hin saamamtan, Waaqayyo isin eega. Inni lammaffaan, ባዶ ነገራቸው ሙሉ ይሆናል። Dhimma keessan isa duwwaa ta'etu guutuu ta'a. Haaleluyyaa. Duwwaadhani Waaqayyotu dhufee kallattiin isaan beekamu dhufee matti guutuu argitu. Ameen, ameen, ameen. Duwwaadhani manichi duwwaadha. Ati garuu cal jedhiiti Waaqayyoon sodaadhu. Ati garuu cal jedhiiti Waaqayyoon ilaali. Ati garuu cal jedhii Waaqayyoon eegi. እግዚአብሔር መጥቶ ሙሉ ያደርጋል። Haaleluyyaa. Ilaa, Waaqayyo dhufee dhimma kee guutuu jalqaba. Dhufee dhimma kee guutuu jalqaba. Gidduu gaafa sii galu Waaqayyo dhimma kee guutuu godha. Gidduu gaafa sii galu duwwaa kee guuta. Gidduu gaafa sii galu mana kee guuta. Gidduu gaafa sii galu Waaqayyo gaa'ila kee guuta. Ituu Waaqayyoon sodaattu duwwaan deddeebitu. Ameen, ameen. Ituu Waaqayyoon sodaattu duwwaan deddeebitu. Manni kee duwwaan ta'u, jireenyi kee duwwaan ta'u. Karaan kee duwwaan ta'u. Ameen, ameen. Waan jiru mana kee keessa arraa kaasee Waaqayyo gidduu seenaa, dhimmi kee guutuu ta'a. Haaleluyyaa. Kun ergaa jabaadhaa, fudhadhaa. Arraa kaasee Waaqayyo gidduu sii seenaa, dhimmi kee guutuu taa'e. Haaleluyyaa. Dhimmi kee guutuu taa'e. Dhimmi kee guutuu taa'e. Haaleluyyaa. Kiisiin kee guutuu taa'e. Jireenyi kee guutuu taa'e. Gaa'illi kee guutuu taa'e. Guutuu godha Waaqayyo. Ameen. Dubartittii gaafa ilaaltan egaatii duwwaa ture jireenyi ishee. Waan qabdu iyyuu hin beektu turte. Duwwummaarraan kan ka'e gaafa namichichi "Maal qabda mana kee keessaa?" jedhu, "Anoo waan tokko iyyuu hin qabu" jette. "Anoo waan tokko iyyuu hin qabu" jennaan, "Zayitii xinnoon tokko immoo qodaa keessa jirti kaa, isheen immoo qabeenyaa maalii jedhamti reechuun ishee namni homaan jedhu" jedhe. "Isuma dhaqiiti gandarraa gaanii funaanii fidiiti mana kee kee naqadhuuti itti naquu jalqabe." Maal itti naqu? Kee hin jiru. Kee hin jiru, maal itti naqu? Dubbiin dubbii amantiitittuma gadi qabu. Haaleluyyaa. Maqaan Waaqayyo bara baraan eebbifamu. Dubbiin dubbii amantiitii akkuma godhaniitti gadi qabu. Haaleluyyaa. Duwwaama sana cobuma sanatti gadi qabu inni numu. Ameen, ameen, ameen. Inni numu laa duwwichumatti gadi qabu. Haaleluyyaa. Warra amantiidhaaf gala kun, maqaan Waaqayyoo bara baraan eebbifamu. Warra mana isaanii amantiidhaan guuteef gala kun. Warra jireenyi isaanii amantiidhaan guuteef gala kun. Duwwichumatti gadi qabda. Haaleluyyaa. Yeroo suma guutuu ta'a. Duwwichumatti gadi qabda, yeroo suma guutuu ta'a. Dubbiin dubbii amantiiti. Waatu kee jiraatee miti, amantiitu keessa jira. Qodicha kee amantiitu keessa jira. Gaanicha kee amantiitu gadi keessa jira. Cuggee sana kee amantiitu jira. Masoobii keessa amantiitu jira. Kiisii keenya keessa amantiitu jira. Maaltu si barbaachisa? Maaltu si barbaachisa? Waan si barbaachisu sana yaadi. Amantiidhaan godhi, Waaqayyo hin guuta. ሃሌሉያ። በእምነት ተራመዱ፣ እግዚአብሔር ያደርጋል። በእምነት ስሩ፣ እግዚአብሔር ይሰራል። እግዚአብሔር ያደርጋል። Dubbiin dubbii amantiiti jama. Amantiidhaan Waaqayyoon hojjeta warra jedhanii Waaqayyo hin hojjeta. ሃሌሉያ። ጉዞአችን በእምነት፣ አገልግሎታችን በእምነት፣ ትዳራችን በእምነት፣ ስራችን በእምነት፣ ራእያችን በእምነት፣ በእምነት። Dubartattiin qodaa maqullaa gaanii guddaatti gadi qabdi. Inni qodaa xinnoodha. Qodaa xinnoodhaan cuggee jechuun waan xiqqoodha. Waan xiqqoo maleessa waan guddaa keessa jira miti. Waan xiqqoo tokko keessaati ittuma gadi qabdi gaanii guddaa. Gaanii guddaatti gadi qabdi isheen. Haleluuyaa. Hin guuta wantichi. Dhimmuma isaa guuta. Dubbichi dubbii amantiiti malee dubbii zayitiif gaanii miti. Haleluuyaa. Arraga nama kana waa guuta Waaqayyo. Arraga nama mana kee kee waa guuta. Karaa keerraa waa guuta. Hin danda'amne isa jettu guuta. Naa ta'uu didee isa jettu guuta. Naan danda'amne isa jettu guuta. Na bakka natti ulfaate isa jettu raawwata. Haleluuyaa. Mee alkayitii naa guuteera dhibee. Gaanii hedduu fiddee dardarteetu cuggee xinnoo tokko gaammootti guutti. Haleluuyaa. Yaa Waaqayyo, nama amantii akkasii bara kana nuu kaasi. Nama amantii akkasii waldaa kee bara kana nuu kaasi. Ameen, ameen, ameen. Ameen, ameen, ameen. Itti guutti jedha Macaafni Qulqulluun. Itti guutti. Ijoolleen ishee immoo tara taraatti laatu. Haleluuyaa. Ijoolleen ishees akkuma isheetti guddifaman. Ijoolleen ishees akkuma isheetti. Isaanis amantii qabu. Ameen, ameen. Isaan immoo teellaadhaan itti gaffa'u. Ituu tokko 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 hin maraatte, maal taate, hin maraatte jedhu tokko tokko ta'e. Waldaa makeellee jiru. Yeroo amantiidhaan nan tarkaanfadhattu, maal taate, hin maraatte, mataatutti ka'e, attam ta'e, wanjoon jee fakkaata. Rakkina wanta ta'e ijoolleen garuu baay'ee xixiqqoodha kan isin gaanii itti gaffa'u isaan immoo. Haleluuyaa. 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 Itti nuu naqi, harmee koo, itti nuu naqi. Sirriidhaa itti nuu naqi jedhu isaan teellaadha. Itti gaffa'uuf. Itti gaffa'uuf isaan harmee isaaniif. Ameen. Ayyaana akkasii Waaqayyo isiniif laatu. Ayyaana akkasii Waaqayyo isiniif laatu. Haleluuyaa. Isa ofii hojjechuu mitiiti. Isa tokko hojjetu irratti iyyuu gargaarsa gochuufiin baay'ee hin danda'amu bara kana. Haleluuyaa. በእግዚአብሔር ፊት ስንመላለስ ስንፈራ gaafa nuyi sodaan. Inni sadaffaaf inni dhumaadha. Ija kee guuchisa Waaqayyo. Ija guuchisaa sii ta'a. Qaaniidhaan akka ati lafa hin ilaalle si godha. Maqaan Waaqayyoo bara baraan eebbifamu. Qaaniidhaan akka ati lafa hin ilaalle. Warri Waaqayyoon maal ta'anidha Macaafni Qulqulluun? Warri Waaqayyoon eeggatan qaaniidhaan deebi'ee boquun isaanii lafa hin ilaaluudha. Kanaaf Waaqayyo keenya kun Waaqa akkamiiti? Waaqa ija guuchisaa. የማያሳፍር ጌታ። Ameen, ameen, ameen. የማያሳፍር። Si'a tokko tokko namoonni maal jedhu? Na qaanessitee yaa Waaqayyotu si eegu. Na qaanessitee jedhu. Na qaanessitee jedhu. Sin qaanessu, irraa kaasee Waaqayyo ija si guuchisa. Ameen, ameen, ameen. Ija si guuchisa Waaqayyo. Nama kan fuuldura akka hin qaanofne si godha Waaqayyo. Haleluuyaa. Dubartiin kun akkana jetti. Bakka daa'ima koo narraa funaanee baanaan, namichi kun harkaa fuudhee deemnaan, qaana'uu kooti. Harka qullaafuu kooti. Leeyya'uu kooti. Mana duwwaatti hafuu kooti. Gaafa isheen jettu Waaqayyo kachennaan, hin boo'in, hin qaanoftu, hin boo'in, hin leeyyaatu. Haleluuyaa. ኢሳያስ 54 ላይ እንደዛ ይላል። አታፍሪምና አትፍሪ፣ አትዋረጂምና አትደንግጪ ይላል። Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Kanaaf akka nu hin qaanofne nu godha Waaqayyo.